Aartistii beekamaa fi jaalatamaa kan ta'e Aartist Taaddalee Gammachuu sirba haaraadhaan dhufee jira. Ashamaan harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenyaa gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan suniin jecha har'a immoo odeeffannoo haaraa fi keessumaayyuu kan baay'ee namatti toluu fi akkasumas illee hedduu kan nama gammachiisu isinii qabannee dhufnee jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya amma xumura qophii keenyaatti nu wajjin tura. Warroonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan immoo akkuma beekamu sabskiraayib gochuun jalqaba. Akkasumas illee warroonni biyya alaa fi biyya keessaa teessan illee viidiyoo kana immoo sheer walitti gochuun akkasumas illee tiiktaakii fi feesbuukii irratti illee sheer godhaan siin jedha. Akkasumas illee viidiyoo kana kutaati tiiktaakii jalatti gadhiisuu hin dagatinaa. Yoo akkas gottanii sheer gottanii aartistii keenya jaalatamaa aartistii Taaddalee Gammachuu sirbi isaallee akka inni nama hedduu bukkee ga'u kan gargaaruu danda'udha jechuudha. Kanaafuu hundumti keessanuu viidiyoo kana sheer gochuun jalqaba. Keessumayyuu warroonni biyya Arabaa fi biyya Itoophiyaa alaa ilaalaa jirtan hundi keessanuu viidiyoo kana sheer gochuun hin dagatinaa isiniin jecha. Akkasumas illee warroonni biyya keessa taa'aa jirtan immoo viidmeetii fayyadamuudhaan akka viidiyoo keenya nu ilaaltan isinii jenna. Gaan daawwattoota keenya gara odeeffannoo har'a qabadheettis naa dabarsu. Akkuma beekamu aartistiin jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e aartist Taaddalee Gammachuu uummata bukkeetti wallee garaagaraa baasuudhaan kan beekamu yommuu ta'u, aartistiin kun egaa amma immoo sirba haaraa tokko qabadhee dhufeera isiniin jechaa jira. Mee akkamittiin simattu warroonni aartistii keenya kana simattanii koomentii jalatti lakkoofsa tokko barreessuun jaalala keessan agarsiisaaf isiniin jedha. Egaan daawwattoota keenya aartistiin keenya kun wallee isaa haaraa mata dureen isaa nama rartee kan jedhuun sirba bareedaa fi akka namatti tolullee qabatee dhufaa jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya aartistii keenya kanatti sappoortii agarsiisa. Akkuma beekamu kanaan dura yuutuub chaanaalii isaa banatee ture jechuudha. Aartistiin kun akkasumas illee hordoftoota 100,000 olii kan qabuu fi sirboota isaallee garaagaraa achirratti kan gadhiisaa turedha jechuudha. Ammas dabalatee aartistiin kun achuma irratti waan dhufu fakkaata jechuudha sirbisaa kunillee. Egaa chaanaalii isaa immoo dhaqaatii sabskiraayib gochuun dagatina. Koomentii jala yookaan description box jala isiniin ga'a. Dhaqaatii sabskiraayibii fi laayik sheer gochuuf hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota keenya. Egaa aartistii keenya kana bukkee kanaan dura uummata keenya bukkeetti jaalatamummaa hedduu qaba jechuudha. Aartistiin keenya kun wallee garaagaraa akkasumas illee wallee baay'ee beekamuu fi uummata bukkeetti poopulaarii kan ta'an illee hedduu baasee qaba jechuudha. Keessumaayyuu aartistoota leejendii jiran keessaa isaan tokko jechuudha. Aartistiin Taaddalee Gammachuu keessumaayyuu sirboota garaagaraa sanyii leenca koo kan jedhullee dhiyeenya kana sirbanni baasee turedha jechuudha waggoota 3 dura. Keessumaayyuu aartistiin keenya kun sirba haaraa saasa kanarratti ilaalchee immoo waan inni dubbatee kilippii isaa waan bareechee itti hojjechaa jiruu fi aartistiin keenya kun deeqaa muraasanatti mul'isaatiin fi yeroo muraasanatti fudhachuu danda'a jira jechuudha. Sirba isaa kanatti egaa kilippii hojjetee aadaa shawwaadhaan dhufaa jira jechuudha. Aartistiin keenya kun akkuma beekamu footicha dudduuba irratti kan argamtu immoo moodelii beekamtuu akka Oromootti qaban keessaa tokko Meeskii Mangee irratti sirbee jira jechuudha. Sirbi kun akkuma kana sirbi kun baay'ee bareedaa fi baay'ee kan nama hawwatu akka inni ta'e abdii qabna. Hundumti keessaniyyuu akka hawwiidhaan eegdan abdiin qaba daawwattoota keenya. Egaa odeeffannoon keenya irraa kana ture waan amma xumura qophii na daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha. Chaanaalii keenyaaf akkuma beekamu immoo haaraa warra taatan sabskiraayib nu gochuun dagatina. Akkasumas illee VPN'dhaan immoo viidiyoo kana ilaaluun dagatina isinii jenna. Yoo VPN'dhaan nu ilaaltanii keessumayyuu baay'ee nu fayyaduu danda'a jechuudha daawwattoota keenya. Egaan daawwattoota keenya viidiyoon irra qabanne kana ture. Gama viidiyoo kan biraa walitti deemnutti immoo gama kiyyaan horaa bulaa.